Osuma amantaa sanatti hin dhufin nama ishee hordofurraa namni takka, nama ishee hordofu turerraa namni takka. So yeroo sanitti waa'ee amantaa isaanii kana keessanii kana, amantaa Ortodoksii kanarratti hedduu jabeessitee, namni gaafii fi waa hundaan jabeessee deemu ati dubartii keessaa keessattuu confidence namni dubbachuu ture ati ture. Akkasi cimtuu karaa amantaa saniin taate, arraan tan ammoo amantaa Musliimaa keessatti maaltu karaa amantaa Musliimaa akka dhuftu si kakaase jechuun, wanna akka fakkeenya si ta'e keessaa wanta ijootti ati yeroo hunda hin irraanfannee fi kaasuu dandeessu yoo qabaatte. Hayyee, takkaffaa irratti gara Islaamummaa akkan dhufu kan na godhu keessatti haga dhugaa Quraana keessa jirudha. Maal inni yoo jenne, Suuratul Ikhlaas, Rabbiin tokkicha, hin dhalusi, hin dhalchusi, hirkoos hin qabu. Kanaaf wanti kun immoo macaafa keessas ni jira. Akkuma duratti kaase, Rabbiin akka macaafattis Waaqayyoon hin mul'atu, hin dhalatus. Iyyasuus yoo fudhanne dhalatesi, nyaatesi, dhuges. Kanaaf tokkoffaa irratti wanti qalbii toona seente Suuratul Ikhlaas jechuudha. Sanirraa kan ka'een ofitti deebi'ee Quraana keessa lakkaa wanti dhugaan ni jira jedhee akkam fudhadhu kan na godhe keessaa tokko isa kanadha jechuudha. Okay, namni waan kana akka ati agartuuf amma ati waa'ee amantaa keessanii malee keenya waa amantaa Musliimaa waan ati keessa beektu hin jiru. Baruudhaaf katattaafachuu turte social media irratti namni ifitti si qabee yookaan immoo waa amantaa bakka san hanga kana waa ijoo jalqabaa kana akka bartuuf si kakaase. Namoonni nama moo atiitu dubbise, moo hoggu dubbistu moo Araba Arabiffaa beeyteeti, moo afaan Oromootiin hiikame, Amaariffaanis hiikame hedduu jira san argiteeti? Tokkoffaa irratti Rabbiin jazaa isaanii haa kaffalu, taswiira Sheek Mahamad Rashaad, kan Sheek Muhammad Rashaad. Sheekh Marshaa. Taswiira isaaniitti jechuudha kan inni ani dubbisee application download godhadhee jechuudha. Wanti kun jalqabaa akkan dubbisu kan na godhe garee Telegiraamaa Onet Lahulluu ka jedhu wayitu jira. Garee san keessatti intala biyya kiyyaa takkatu Suudi Arabiyaa jiraatti. Islaamummaa fudhate yeroo sanitti Facebook irran arga. Biyyan jira waan ta'eef jalqaba irratti jechuudha. Silkii Tecno wayii irratti Facebook irratti isheen Islaama ta'uu ishee argee, intala kana karaa ittiin argadhee ishee deebisu hin qabu. Karaa amantaa Ortodoksii jechuudha. Islaamummaa fudhatte waan ta'eef jechuudha. Osoo akkas jennu ji'oota muraasan boodaa gara biyya Arabaa kana deema. Gaafan biyya Arabaa deemu ka'u abbaan koo silkii naaf bitee naaf kenne, silkii guddaa kana. Anguma kanan isheettiin haasa'e, bilbila ishee argadhe. Kazzaan Telegiraama san keessa na galchite. Hundatti lahulluu kan jedhu san keessa. Yoo na galchitu waa irraa dubbisuudhaaf yookaan waa irraa dubbatuudhaaf Quraana irraan beeku, maaliifi maatiin keenya akka nu guddisan keessatti Quraana keessa tokkoffaa irratti Quraana miti, barreeffama Arabiffaan jechuma sin jaaladha jedhu osoo Arabiffaan barreeffamee raate akka waa falfalaatti ilaalla waan ta'eef jechuudha. Akka maatii keenyatti illee dhuguma namatu qoricha nutti godhe, falfala nutti godhe osoo barreeffamni akkasii gibbii keenya keessatti argame. Arabiffaan jechuudha. Innaa akka Islaamni kun, akka amantaan Islaamaa kun dogongora ta'ee fi akkasumas amantaa albee yookaan dammoo nama ajjeesuudhaan dirqiidhaan nama amansiisanii fi akkasumas qulqullina hin qabneetittidha kan isaan itti nu barsiisan. Dabalataan fakkeenya nuti ijoollee baadiyyaati, ani horii dheegna karaa irratti. Duraan nuti yoo horii dheegnu ka maatiin ganda tokkorraa ganda tokkotti yoo deemu fardaan deema. Makiinaan kun baadiyyaa keessa yookaan bajaajiin amma reefudha jechuudha. Musliimni sun yoo sa'aatiin salaataa kun itti ga'e baadiyyuma san keessattuu bakkuma sanitti farda dhaabbatanii salaata isaanii salaatan. Inna maatii keenya yoo gallee gaafannu, bar Musliimni akkatti salaata yoo jenneeni, ijaan hin laalinaa, yoo isaan salaatan ijatti isin badanuun jedhan. Nu gorsan. Inna bakka jechuun karaa Islaamummaa kana ittiin hubannu waan tokko hin jiru ture jechuudha. Jibbaan guutamnee guddannee, intala kana immoo intala wajjin guddadhe, intala ollaa kiyyaati, ofitti deebisuudhaaf yaalii godhaan ture jechuudha. Amma isheen garee san keessa na gashinaani wanni Quraana irraa beeku wannan deebisu hin jiru. Chanceiin ani qabu maalidha? Macaafa man itti na didde. Cal jedheen garee sana linkii isaa copy godhadheen kara biraa teechisadhee, akka messageiin isaan irra hin dhufne delete ofirraa godhe. Maaliif waan macaafallee achirratti gad lakkisama akka malee na aarsa waan ta'eef jechuudha, waa'ee macaafaa yoo dubbatame keessatti yeroo sanitti. Isiin akka barbaaddu sanitti akka hiikamu feetii. Akkasiin fedhe. Innaa sanirraa kan ka'e eessaan Quraana argachuu qaba waan jedhu nan dhabe. Application irra Quraana Afaan Oromoo jedheetiniin Play Store irra galee download godhe. Inni naa dhufe tokko kan audiootiin naa dhufe, tokko immoo kan barreeffamaatu naa dhufe. Kan barreeffamaa kan download godhadhe dubbisuu dubbisuun eegale ofuma ta'e hanguma naannoo ji'a 6tti. Kazaan garee san gisee 6 booda joon godheen gale, isheellee nan argadhe. Bakka akkanuma dubbise san keessaan deebii kennuu fi warroota nitsitsiree hojjetan, warroota amantaa Islaama Kiristaanaa beekna jedhanii, kinoo ijoollumti Kiristaanaa. Jalqaba suuraa sana naaf hime, ofii koo osoo hin taane sheektotan gaafii gaafadha. Yoo aayaa tokkorraa gaafii gaafadhe, hundi isaaniyyuu 10 yoon gaafadhe, sheekton 10nuu wal fakkaataa naaf himan. Yoon qeesii bira dhaqee gaafii takkitti gaafadhe, yoo 20 gaafadhe, 20 garaagara naaf himan, wal fakkaataa siif hin himan. Yookaan immoo umriin kee hin geenne, iccitiidha kun isin jedhan. Batalaa mistira Sillaasee irratti, iccitii Sillaasee irratti kanneen irratti ati maaliif gaafii gaggaafattaa, yaani amanuudhaan kan beekamu malee gaafiidhaan miti jedha. Garuu akka macaafatti soo fudhanne dammoo dubartiin takka gaafii yoo qabaatte abbaa manaa ishee gaafattu malee gaafatuu hin dandeettu jedha. Hanguma saniyyuu gaafatu iyyuu hin danda'amu akka amantaatti yoo fudhanne jechuudha. Akka amantaa saniitti. Okay, abbaa manaa yoo qabaatte ni eeyyamamaaf. Hanga abbaa manaa qabaattutti gaafachuu hin dandeettu. Ani yeroo sanitti abbaa manaa hin qabu, eenyuun qaba, eenyuun gaafadhare, macaafatu jedha. Okay, bareedaadha. Dubartiin takka gaafii gaafatuu hin dandeettu. Baga argattee, waan namni gisee dadhabbii bu'aa isaa hogguu argee, firii waan itti dadhabdee hogguu argatte gammachuudha miire. Kanaaf baga addas baafattee argattee, amantii jaallattus Rabbiin irra si uumes argatte. Garuu amma reefu waan kaastee, Ramadaana torbaffaa jechuun soomana torbaffaa soomananii jettee turteemi. Soomana sanii yoo soomantes galata hin qabu jettee turte. Kan amma galata akka qabu, ajrii jechuun galata jechuudha. Galata akka qabu suni ni beeytaa. Soomana egaa amantii Islaamaa dhufte tokko soomante moo lama soomante? Lama. Hayyee, kana keessatti oguu ala teessee akka itti yaaddu jira. Amma fakkeenya soomanni jalqaba duraan soomantanii hanga waa nyaatamu waanuma tokko tokkorraa, kun immoo wantoota baay'ee jira. Wantoota baay'ee qabaachuu isaa kanarratti yeroo duritti dhuftu hangam takkasitti ulfaatee, akkamitti argite? Alhamdulillah, natti hin ulfaanne jalqaba irratti soomanni. Raahaa qalbiin naa kenne. Maalifi amantaa san keessatti gizee osoo hin nyaatin ooltee bultee gaaf lammataatti nyaattu jira. Akka malee si dadhabsiisu keessatti jechuudha tokko. Waan kana garuu Iyyasuus yeroo soomu sanuu akka kanatti soomaan turre, akka isaan sooma sanitti soomaan turre. Halkan 60 fi halkan 40 fi guyyaa 40 soomaa ture jechuudha. Osoo soomanii isaanis akkuma isatti sooman mitiire, karaa isaanii hordofanii. Garuu immoo Islaamummaa kanatti waan dhufu, soomanni kuni nammiin na fayyade malee baqqaachuun gammachuun itti qaba. Takkaffaa Islaamummaan kuni raahaa qalbii si kenniti. Hojiin achi keessatti hojjettu hundu gammachuudhaan nafsiyaa ta'eef jecha dalagda waan ta'eef jecha jechuudha. Hatta dubartii ta'uyyuu kan of beektu gaafa Islaama taate qofaadha. Dubartummaan keetu akkasitti dhaga'ama. Maaliif yoo jette? Amantiin keessatti, amantii Musliimaa keessatti dubartiin ni ukkuramtii yookaan immoo ni cunqurfamtii jaamaa miti. Amma waan kana siitu tuqee, so akkamitti agarte? Warroonni amantaa biraa gaafa laaltu dubartiin Islaamaa ni hacuucamti, mirga hin qabdudha. Kanarratti akka Islaamummaa dubartiidhaaf mirga kennu hin jiru. Isaan waan laalanii dhiirri keessan afur sin irratti fuudhanii jedhan. Afur fuudhuun dammu yaa fuudhan. Maal Maal ja'an beeyta? Dalayduu mana keessaa qabaachuu turre jedhan, haadhaaf haadha manaatii fi abbaa manaa. Dalayduun tuni ifiif ragaa bahaniif, wallaahi jedha, takka osoo waan nuti barbaannu nuuf hin guutin raftee hin beeytu. Ganama osoo nuti hin ka'in nu dura kaatee waan nuti barbaannu nu gooti. Ajaja keenya tarkaanfattee hin beektu, jecha keenya dhageessee garagaltee hin beektu. Isii tan ammoo jedhan, xiqqeenya nuti isii xiqqeessunurra daleeyduu waan taateef niis ni arrabsan, niis ni xiqqeessan. Hattaa maal jetti jaartiin? An harka kiyyaan isii tana tumuun ture jetti. Wallaahi jetti, haati manaa, abbaan manaa kiyyaa, jaarsi kiyya korreentii naqeeti, haada korreentiin naqee qaamee isirra korreentii qabu ture jedhe. Wallah, haada sokkeetan naqeeti qaame isirratti qaba tiriika. Osoo akkanatti miidhanii zallamanii, wallaahi jaan, gaafa kaan miciyyoo tana ijji lamaan isii beeyxe. Osoo tuman, osoo miidhan. Osoo tiriika qaama qabanii qaamni isii irra laaffatee ijji lamaan isii dhaamte. Wallaahi gaafa ijji lamaan isii dhaamtu jedhan dantaa isiiti maaltu nun ga'e jenneeti jedhan. Fuudhanii warra isiitiif deebisan intala ijji lamaan beeyxe, intala fayyaa nagahee qabdu fuudhanii intala ijji ballaa galchan jechuudha. Dhukkuba sababa adda addaa godhanii jechuudha. Yeroo kana maal jetti haati manaa? Eega miciyyoo san warra isitti galchine wallaahi takka gara galleetii isii ilaallee hin beeynu, isirraayis quban qabnu jedha. Bakka meeshuma gaan agarree achi darban firraa itti dhiisan. Immoo ka arshii isaatiin ol tahe san ni irraanfata, ni jiraami. Inni maal jedhan ni beeytaa? Manarraa ilmoo qaban isaan kun, ilmi isaanii ka hangafaa kun guddatee fi barnoota isaa fixee dalagaa isaa eegalee jaartii warri isaanii ilaalee fuudhe jechuudha. Fuudhee wajji jiraatee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmoo kanneef jechuudha. Haatinii fi abbaanii fi fira aaliin hundi walitti qabamanii yeroo jaartiin ilmaa dhaltu kana achi gammachuuf walitti qabaman jechuudha. Wallaahi osuma isaan akkasi jiranii ilmoon tun dhalatte. Yeroo ilmoon tun dhalattee gammachuun fuudhanii ifi qabanii ilaalan, wallaahi miciyyoon amma dhalattee jalamaan beeytee jirti. Wallah ijji lamaan beeytu ilmoon amma dhalatte tun. Rifatan isaan beekin miidhanii mi irraanfatan, miciyyoo san irraanfatanii bara. Rabbiin kiyyanii irraanfata. Wallaahi ilmoon isaan amma akaakoo taanaaf ja'anii gammadanii eegan tun ijji lamaan dhaamtee jirti. Yeroo kana rifatan, gammachuu seenee mana kana moo gaddaa seenee amma. Yeroo kana ilmoo tana dirqama guddisuu qabanii fi qabanii maal ja'anii gizee xiqqoo baatii 3 fi 4 dabare ammaas ilma isaaniitiin mee ilmoo lammadaa Rabbi si haa kennuuti du'aa sii goonaa jajjabaadhu jedhani. Xiqqoo akka turetti haati manaa isaa ammaas garaa godhatte jechuudha. Subhaanallah, ammaas gammachuuf gizee dhaqan taraa tana Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa ilmoon amma dhalatte tuni fayyaa nagayaan dhalatte. Nagayaan dhalatte jechuudha. Gammadan amma gammadanii ilmoo sana. Ilmi amma dhalate kuni fayyaa nagaya qaba, ijji isaatis nagaya, waa hundi isaa. Daqiiqa muraasa kanneef Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo gabaabduu kanneef ilmoo tanaan gammadanii yeroo isaan baatii takkaa fi akkana jaan mucaan xiqqaan lammada dhalate kuni ijji takka guutuun dhaabbatte. Maali ja'anii mucaan kun xiqqaa gana ijji takka ni beeksisti jechuu akka bal'aa taate. Kana yeroo xiqqoo turanii asii fi asiin haakima geessanii deddeebisanii ilaalan, osoo isaan proogiraama haakimaa wajji qaban hin fixatin ijji lammadaatis dhaamte. Rabbiin keenya ni irraanfata. Isaan irraanfatan immoo maal jetti haati manaa? Wallah joolleen ilmoon tuniis haakimni waan tokkoon gabaabse, bas akkanumaa dawaa takkallee harkachuu hin dandeessu ilmoon tun. Mana galfadhaa wajji jiraadhaa jedhaniin ilmoo lammadaatis. Mana keenya gammachuu duraan jirturraa gaddaatu seene, cinqiitu seene. Osoo akkasi jirruu jetti haati manaa, osoo akkasi jirruu abbaan manaa kiyya qalbiin cabxee sababuma saniin dhukkubni irra bu'e jette. Maalumaa rakkinni mana kiyya kana see, ilmoon duraatis ta lammadaatis bal'aa natti taate. Ni irraanfate inni san intala namaa qaamarratti tirika qabuu ture sanii bar inni. Wallaahi jetti haati manaa, eega ilmoon lammadaa ijji dhaamte booda xiqqoo ture inni qaamni isaa guutuu paralyze ta'e. Allahu akbar, Rabbi inni irraanfata. Inni qaama isii elektirika itti qabe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala elektirika gama isaa itti qabe. Qaama isaa guututti paralyze godhe Rabbi jalla wa'ala. الظلم, ظulmii inni addunyaarratti intala namaa miskiina miidheessan, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala isarraayis kafalee wal dhala ilmoo isaa keessarraa illee baase jechuudha.